Obboleettii tiyyaa fi haadha tiyya ka tajaajiluu ture ana qoftiidha. Dalagaa xiqqishoo takkaan dalaguu ture. Sanii maallaqni inni dalagaa tanarraa arkadhu kiraa manaatiif nuuf hin gayu ture. Idduu san bakka nuti jiraannu kiraa manaa ide'ee ture. Sanii yeroo kiraan manaa keenya ide'e deemeetiin bakka dalagaa san damooza naaf ida'aa je'een. Yeroon akkas je'een, ifiifuu amata 2 osoo hin dalayneeti damooza naa ida'i naan jettanii naan ja'an. Yoo dalagaan bakka kanaa siif hin taane ifirraa bahiitii dalagaa biraa laalladhu naan ja'an. Anis ifirraa hin obse. Jechuun yeroo ammaan tanaa keessatti dalagaa ta akkanaa hin arkadhu je'ee. Eegas booda kiraan manaatis wal gubbaa wal gubbaarraa nutti heddummaate. Yeroo san jiruun nutti jabaachaa dhufte. Kiraa manaa qofti osoo hin taane haati tiyyalleen dhukkuba sukkaraa qabaachuu turte. Namni dhukkubni sukkaraa qabe waan hedduu akka feesisuun ni beeytan. Obboleeyyan kiyyalleen nu gorgaaruu turan. Hoggootuu dhufanii maaltu isin barbaachisa maal isin gargaara naan ja'uu turan. Laakiin isaanittis jiruun jabaattee jirti. Ifiifuu isaanii fuudhanii jiruun akkanatti itti jabaatte isaan hin dararu je'eetiin isaan gaafachuu dhiise. Gizee maaltu isin barbaachisallee nuun ja'an humaa nun barbaachisuun ja'uu tureen. Anilleen ifirraa dalagaa lammadaatiin laallachuu eegale. Eegas booda dalagaa shufeeraatiin arkadhe. Ganama sa'aa 1 dalagaa biiroo san seeneetiin ilaa sa'aa jahaa dalaga. Eegas booda sa'aa 7 ammaas ka'eetiin dalagaa shufeeraa tana dalaga hanga halkan sa'aa shanii. Yeroo takka takka hanga halkan sa'aa sagalii yeroonin dalaguutu jira. Eegas booda yeroo san mana seeneetiin rafee ammallee ganama akkasitti ka'ee dalagaa seena. Hangaanin danda'e waxxareetiin dalaguu ture. Ammallee maallaqa halaal malee maallaqni haraam humaa naaf hin godhu je'eetiin waxxaree dalaguu ture. Akka saahiba kiyyaa ka maallaqa jaalatu sanitti karaa seeraa alaan akkanatti maallaqa arkachuu niin dandaya ture. Garuu maallaqni haraam humaa namaaf hin godhu. Saahibni kiyya sanilleen haaluma kanaan osoo jiruu osoo karaa seeraa alaan osoo dalaguu tujjaaroomuu eegale. Makiinaa hedduullee ni bitate. Hogguutuu akka na gargaaru na gaafachuu ture. Garuu ani maallaqa kana akkaataa inni itti fiduu ture waanin beekuu tureef gargaarsa kee hin fedhuun je'uu tureen. Eegas booda haati tiyya fuudhiitii bultii tee ijaarradhu jettee na dararuu turte. Laakiin ani yeroo san ta fuudhaa natti hin turre. Ammallee haati tiyya akkana naan je'uu turte. Yaa ilma kiyya Feeysal osuma akkanatti teessuu bar amata 31 hunoo taatee bar. Yoom bultii tee ijaarratta? Osoo anaa fi obboleettii tee jala fifiiduu urmiin si jalaa hin deeminiitii dafiitii bultii tee ijaarradhu naan je'uu turte. Anillee yeroo san akkanaan je'u tureen. Yaa ummaa tiyya hunoo kiraa manaa akkanatti nutti qaalawe ni arkitaatii duuba mee akkamittin je'ee amma yeroo tanatti fuudhaan je'uu tureen. Isiinilleen humaa rakkoo hin qabu naan je'uu turte Rabbiitiitu tolchaa. Obboleettiin teetilleen bar dalagaa arkattee jirtii humaa rakkoo hin qabu naan je'uu turte. Ammallee ollaan keenya ka nu cinaa jiran isaan bahuu deemaniitii mana san siif qabeetiin achitti ati fuuta naan je'uu turte. Humaa yaa ilma kiyya humaa hin yaadin nama fuudhe Rabbiitu gargaara humaa abshir naan je'uu turte. Laakiin yaanni ummaa tiyyaa naaf hin taane ture. Ni beeytan bultii jaaruudhaaf waan hedduutu nama barbaachisa. Eegas booda obboleeytiin tiyya kiraa mana keenyaa anaa fi ummaa teenyaatu kafala atiitu kiraa mana keessanii kafalaa humaa hin yaadin abshir naan je'uu turte. Anilleen ifirraa obboleeytiin tiyyaa fi haati tiyya yeroo na dararan ifirraa haaya niin fuudhaan je'uu tureen. Ummaan tiyya intala eessuma kiyyaa na fuusisuu yaadde ture. Intala eessuma tiyyaa san haati tiyya hedduu jaalachuu turteen. Haati tiyyaa fi obboleeytiin tiyya gizee waahee isiitirraa yeroo hedduu haasawan niin dhagaya. Garuu intala eessuma kiyyaa san takkaa ani arkee hin beekhu, maqumaanin beekhaan. Eegas booda ani obboleeytii tiyyaa fi haadha tiyyaan akkanaan je'een, Hayyee ummaa mee waahee bultii jaaruu kana itti yaadeetiin isiniif himaan je'een. Anilleen yeroo hunda Rabbii kiyya kadhachuun ture akka Rabbi waan kana naaf laaffisu. Ammallee akka Rabbiin dalagaa guddoo naa khannu Rabbii kiyya hogguu kadhachuun ture. Haaluma sanarra osoon jiruu guyyaa takka silkii tiyyarratti ni dawwalan. Yeroon silkii kaase saahiba abbaa kiyyaa ture. Isa kana eega amuutaa abbaa kiyyaa anaa fi inni wal hin dubbisne ture. Yeroo tana na dawwalee akkana naan je'e. Yaa Feeysal, yaa ilma saahiba kiyyaa, akka biyya teenya dhuftee naa wajji dalayduun barbaada naan je'e. Yeroo san anilleen hedduun gammade. Maaliif jettanii yoo na gaafattan, saahibni abbaa kiyyaa kun nama hedduu malee tujjaara ture. Biyya hundarraahuu warshaa qaba ture. Ammallee ejansii biyya adda addaatirraa meeshaa nayxee ergitu qabaachuu ture. Yeroo san Alhamdulillaahin je'e. Subhaanallah yeroonin amma bultii jaaruu deemu akkanatti Rabbiin naaf laaffise. Eegas booda ummaa tiyyarratti dawwaleetiin himeef. Ummaan tiyyalleen booyaa akkana naan jette. Yeroo san ummaan tiyya booyaa akkana naan jette. Amriin harka Rabbii jirtiitii ati sababuma gaggeessattee du'aa'ii godhachuudha. Humaa abshir yaa ilma kiyya. Fuudhiitii amma biyya san deemiitii achitti gala atii fi jaartiin tee naan jette. Hay ummaa akkamittin atii fi obboleeytii tiyya asitti isin dhiisee achi kophaa kiyya deema je'een. Atii fi obboleeytii tiyya bar yeroo cinqii bar wajji dabarsinee jirraa bar. Humaa yaa ummaa tiyya hundi keenyaahuu achi waliin deemnee achi jiraannaan je'een. Eegas booda waahee fuudhaatirraa ummaan tiyya eeysuma kiyya ni dubbisteen. Eegas booda eeysumni kiyyalleen humaa rakkoo hin qabu intalti teeysanii abshir yaa obboleeytii tiyya je'een. Eegas booda anilleen intala eeysuma kiyyaa niin fuudhe. Isinitti hin kijibu intalti san hedduu bareedduu turte. Amala gaariillee qabaachuu turte. Haadha tiyyaa fi obboleeytii tiyya hedduu jaalachuu turte. Nama gaarii turte. Eegas booda nuti hundinuu biyya san ni deemne. Biyya sanitti mana guddaa takka arkanne. Meeshaa teenyallee achi keessa ni neyne. Dalagaan achitti eegalellee hedduu nama hin dadhabsiistu turte dalagaa bareedduu turte. Saahibni abbaa kiyyaatis nama gaarii ture. Akkana naan je'e ture. Anaa fi abbaan kee cinqii meeqa dabarsineeti inni waan guddaa naa dalage naan je'e. Abbaan kee nama gaarii ture hedduu na gargaare naan je'e. Sanii nama irraa dhiyoo tana oduu waahee keetirraa dhageye. Haadha teetii fi obboleeytii tee akka ati tajaajiluu turte niin dhageye namarraa. Sanii ammaan tana akka abbaan kee na gargaaretti mee ani siin gargaaraan je'e. Alhamdulillah Alhamdulillaahin je'uu barbaada amma. Rabbiin jiruu tiyya kanaaf laaffise Alhamdulillah. Bagumaan durarraahuu karaa sirrii san qabadheen je'e. Bagumaan akka saahiba kiyyaatti karaa hin taane hin deemneen je'e of keessatti. Abbaan kiyyalleen amala gaariidhaa fi haala bareedaadhaan waan nu guddiseef galanni haa gayu. Rabbiin. Rabbiin illee rahmata haa godhuuf. Eegaa arraan tana seenaan teenya asirratti dhaabbatti. Seenaan tun yoo isiniif taate viidiyoo kana like godhaa, chaanaala kiyyallee subscribe godhaa, viidiyoon kun akka nama hunda bira ga'uuf share godhaa bakka hundattuu. Hanga seenaa biraatiin wal agarru, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.